hedduu fi kaleen ishii fail godhee waggoota hedduuf mana yaalaa deddeebitee dialysis gochaa turte, kalee isii dhiqsiifachaa turte irra deddeebiidhaan. Hin danda'amne, fail godhee jijjiiramuu qaba jedhame. Gaafa kana ati ishee kalee kennuudhaaf yaaddee turte, umriin kan kee waan deemeef kennuu hin dandeessu jedhani. Argitanii jirtu jedhee yaada, social media irra deemaa jira gidduu kana. Obboleessi ishee kennuudhaaf jennaan dhiibbaan dhiiga isaa ol ka'ee jira xinnoo, inni isin ulfaataa jedhame. Fayyaa isaa irratti rakkoo fiduu waan danda'uuf jechuudha. Isa booda nama raaydiidhaan isayyuu tola ishee deddeebisaa turetu ture. Yeroo dheeraa jechuudha. Ishee deddeebisaa ture. Gaafa intala kanaa fi kalee inni barbaachisa jedhamu ani nan kennaa jedhe gurbaan kun. Kalee baasee kenneef. Isheen garuu waan isheen goote argitanii jirtan jechuudha. Dubbii jaalalaa. Ila dubbii jaalalaa hamma isheen deemtu. Ila hamma isheen ulfaattu. Dubbii jaalalaa ta'a. Baay'ee ulfaatti. So more waan dubbiin shamaraan kaateen dhaabattu sanaaf wal qabatee xinnoo waan match godhee waan natti fakkaateef wanti kana waan hin kaasee jechuudha. Irra caala garuu jaalala isa dhugaatiif hamma kanatu deema. Hamma kana jechuudha. Hamma kana. Anis kanumaa fi qorumsa ulfaataa dabarsaa jira jaalalumaa jechuudha. Waan addaa waliin qabu jiru. Hayyuu waan addaa qabaattee miti. Waan addaa shamara kaanirraa jechuudha. የተለየ ነገር የላትም። እንደውም አጠር ትላለች። እኔ ቀይ ሴት ናት የምትመቸኝ፣ ረዘም ያለች ሴት ናት የምትመቸኝ። Filannoon koo nama akkasii sana ture jechuudha. Yaa'u jaalalli sila naaf ta'e kaniin ulaagaa jaalalaa sana jala hiriire jechuudha. Sana darbeetii gara dhimma kootti gaafan deebi'u, harmeen koo gaafii akkasii na gaafata turte. Maatiin Sayidoodha. Ilmi dhiiraa sababa kee manatti galee ciisaa jira hojii isaa irraa. Sababa kan kee miidhamaa jira. Sababa kan kee qorumsa hamma kana gahu keessummeesse. Sababa kan kee ijoollee isaa, maatii isaa dagatee. Sayidoon naan jechaa jiru. Otoo ati fuutee waan kanatti galchuu dhabaatte, mucaan kun silaatii har'a jireenya tasgabbii hin qabne, jireenya borcamaa kana, jireenya hiika hin qabne kana hin jiraatu. Ilmi kiyyaan haati isaa, obboleessi isaa akkasuma jechuudha. Maaltu kana si yaachise? Maal yaadnaan kana yaadde? Maal callise? Dogoggora kiyya waan ta'eef homaa gochuu hin dandeenye, callise. Haati hanga barbaade ilmi ishee guddaa ta'u yookaan intalli ishee guddaa taatu akka daa'ima firee tokkotti ilaalte, akka daa'ima xinnoo tokkotti ilaalte jechuudha. Ishee irra ilaaluudhaaf ishee deebii guutuu dhabame waan hin jedhu. Ayi, ilma keetti intala lammaffaa sii fuusisuu fi naaman as keetu hin deemsisu, hin ulfaata. Inni biraati maatii maayyuu mataa isaanii. Maqaa keeti jedhu. Ani immoo ija ulfaatoo diinallee jedhu ni normal, ijoota ulfaatoo, ijoota gaafii na gaafatan meeqaaniin marfamee jira. Namni ija lama qabaame. Innaa walumaa galatti ija ulfaatan, ijoota gaafii baatan hedduun keessummeessaa jira. Mana galu gaafii kanatu na mudata. Ala gadi bahu gaafiiwwan kanneentu na mudata. በጣም ከባድ እያሳለፉት ያሉት normally kana dura kaameraadhaan waraabaa ture. Kaameraadhaan kan inni waraabaa ture, amma garuu bilbila koo jechuudha. Viidiyoo isaa isaan bira dhaquu waan hin dandeenyeef jechuudha. Wanti hin hiikkatin, wanti furmaatan argatin waan jiruuf jechuudha. Takkiyaan kiristaana salaamtaan jiru akkam bultan? Dhaggeeffadhu. Akka tokko jira. Akki jiru yoo danda'an nu jalaa qabatanii. Tokkoffaa irratti obsi, obsi, obsi. Lolee abbaan fedhe daawwaa nu godhuu hin danda'u. Nu arrabsee abbaan fedhe daawwaa nu godhuu hin danda'u. Feenu kafarree, feenu amana, kamiinu lubbuu teenya. Rabbi miinu nama miinu. Si galtee akkasuma akkasii miti. Kamiinu lubbuu teenya. Tokkoffaa irratti abbaan fedhe dirqama hawwa godhachuu hin danda'u. Sheeyni Rabbi tahee maqaan tahinaa. Anatu si buusa kuullee, dhiifama wajjin. Anatu si buusuudhaaf deema, dhiifama wajjin. Tole. Ayee, nama buusa. Tole. Si bitate. Miira keessa galtee gattaasuun sorii. Laa, miira namni ani kiristaana jedhu kun miira hin jedhamu sinii galee, kun miira hin jedhamu, baalagummaa jedhama malee. Yoo barbaade karaan jahannam achiin jira yoo jedhan qileedhaan mataan atti seen. Eenyuuf jecha iyyuu islaamummaan qabattu, eenyuuf jecha inni kanaa miti kan nu cinqu. Ati kiristaana taate, waaqeffataa taate, warra sheexana gabbaru taate, kanaa miti kan nu cinqu. Akkuma siin jenne san, bakka barbaade deemi. Nuti hawaasa keenya si jalaa baraaruudha malee, siifi fakkaattota kan kee jala baraaruudha malee, kan keetiidhaa miti. Qajeeltu ufiif, jallattu ufiif. Miira keessa galee jira an. Haala fi amala keetu itti tolee jennaan dhuftee si gaafatte. Obboleettii kiyya, silaa siif hin taatu, jaartii godhataan jirtu miti, obboleettii kennu jettee eebbiftee biraa deemta malee maaliif qalamaan mazaggabuu si barbaachisee jedhe tokko naa qabadhu. Maaltu maqaa si mazaggabuu naqate? Mucaa kiyya hin taane, obboleettii kiyya kan nama biraa tokko jechuudha, sii galee? Maal wal sataruun barbaachise? Daataa kana immoo yeroo hordofaan amantaa biraa dhaggeeffatu maal namaa jedha fakkii? Hin galmeeffatu. Waa jabduu himatan miti kun bannaatin dee. Yoo an dhugaa ta'e immoo ila, yoo ani kijiba ta'e miidiyaa kiyya kanarraa zeeroo na haa godhu. Kanaan hubattan an kijiba ta'uu kiyyaayyuu. Yoo ani immoo miidiyaan kiyya, beekamtiin kiyya akkanumatti lixu dhugaadha jechuudha. Maaliif Rabbi jaalatee dhaggeemtii dhaggee akka uummanni na dhaggeeffatuuf uummata naa dabale jechuudha. Kana waan hin gaafatamnedha jechuudha. Namni hundiyyuu haa ta'u waggaa 9, waggaa ji'a 9 muluu na jiraachise yoo ta jedhu, ji'a 9 na jiraachise addunyaa kanatti ganna baase yoo ta jedhamu ta jedhu taate, Rabbiif jecha of haa qabu. Yoo Rabbiif jecha of hin qabu jedhe, Rabbiin hin danda'a bi'iznillaahi ta'ala, arraba isaa keessatti haa kutu yookaan haasa'uu haa dadhabu. Yoo ani dhugaan haqa qabaadhe ta'u, haqa qabaadhe jechuudha, haqa qabu ani. Rabbiin bi'iznillaahi ta'ala hin danda'a, arraba isaa na haa qabu, ija isaa na haa jaamsu. Kana Rabbi irraa ta barbaadu. Insha Allah, wallaahi, warra akkana naan jedhe immoo leeyilii itti kaane abadan. Obboleesso, amantaan Islaamaa nama asfaraarramuudhaan miti beektee, yookaan nama arrabsuu miti beektee. Dhageeffadhu isaa rattaa, dhaggeeffadhu obboleesso. Kabajaan sirnaan yoo dubbatte malee, yoo callistee asirratti waa nama sagalee ol fuudhanii asfararra'iitiidhaan kan dubbattu taate, Rabbiin gowwaa akka keenyaa yookaan miiraan nama deemu akka keenyaatii miti. Huwa Allah. Sii galee? Namni wayii yoo gaafii sirratti qabaate kallattiidhaan waan sana deebisuu fi danda'u. Yoo dhiiftee jette ammoo Rabbi beeka, dhiiftee faanaa galuu malee, Rabbi ija haa jaamsu, Rabbi gurra haa balleessu, Rabbi qubarraa haa kutu, maal akkas Aboo, aboo, yaa obboleeyyan, waan taanii isaa please dhiisaa mee kaa biraa. Kuni doorsisa. No, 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 namni gaafatee mirga waa tokko baratti Haasa'u afaan keessa dhaabatee gogaadha jechuun ana badiitti na oofaa jira malee khayrii takkatti na oofaa hin jiru. Nama sodaachisirree obboleesso, kuni doorsisa. Galee namni 13,000 osoo guyya guyyaan shamarri tokko jechuudha, laali. Guyya guyyaan shamarri tokko tokko daily osoo hin hafin osoo dhuftee jaalala si gaafatti ta'eeti, waggaa tokko keessa guyyaa 365tu jira. 365 multiply by 20 years, waggaa 20tti yeroo baay'istu shamara 7300 dhufa. Mee ilaali, mee ati umuriin kee yoo guddate waggaa 20. Lamtu namatti akka abbadutu maaf akka abbaddannee? Okay, hayyee Hamza, hayyee. Qoy, guyyaatti 20 dhufuu hin dandeessu? 20 30 barreessuu hin dandeessu? Yani huwa tabaay'anii ya huwa bookee, huwa kanniisa, huwa tisiisa maa fi Wallahi lazim, maame haqarraa malee, wallahi lazim. Guyyaatti fakkeenyaaf dubartiin dabalee dhuftee isa gaafachuu hin dandeessu? Maaliif maame dubbee beekaa dhoksitaati wanni? Maal obboleessa koo, dhiirri addunyaarra jiru hunda keessaa shamara Oromoo irratti maal asmaatii majikii wayitii jaqqadadame moo isa qofa kan argitu? Hayyi. Bar habiibii, akkas osoo hin taane, beektaa, namni kun, ilaal, namni kun kan akka daayimandii jira, kan akka warqii jira, kan akka nahaasii jira. Si galaa miti? Bar wal taraa miti namni kun. Si kana mee, maashaa Allah, maashaa Allah, sahaabota fakkaattaa, mee Rabbii kee sodaadhuuti Hamza. Meeqa si gaafatti guyyaatti? Laa, ani hin jenne bara, ani hin jenne habiibii, an kana hin jenne, warra jedheen baana. Fakkeenyaaf isuma kan isaa kana, isuma kan obboleessa keenya Ashhadu kana. an laa ilaaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Ani amma yoo didee jedhe sheekota irratti qabsaa ol ka'ee bakka na abaara na balleessaa malee likki likku no minagraachuu. Soba dhiisaa. Wallahi haqqi dubbadhaa. Bar maammee kiyya, waan jenne dhaggeeffadhu, wanni hin jedhe. Jee. Guyyaatti yoo 30. Fakkeessinaa fakkeessuun hin ta'u, yaa akii, dhugaa dubbadha namaan jedha, nama qaraasisaa oolaa asirratti. Busha tattaa'uru. Wallahi. Ishi, guyyaatti 30 yoo dhufte meeqa abbaa zayime, fakkeenyaaf ji'a 6 keessa 30 yoo dhufte. Obboleessa, 30 kan jettu qoyi namichi sahaabaa lafarra jiru moo? Wi. La hawla wala quwwata illa billah. Akkamitti ta'u, ta'u kun waan hin fakkaanne bakka eef ta'u. Shamarri sa'aatii ganama subii wayita subii dhuftee balbala rukuttee gibbii seenu malee jettu addunyaa kamirra jira yaa akhi? Indee. Dhiirruun deemu sa'aatii subii lafarraa iyyuu ka'uun makaraa yeroo sana hirribnuu namatti mi'aa sa'aatii sana. Durbi yoo jaallachuu miti maraattee jette balbala tumtu yoo durriyyee ala bultu taate malee shamarri ihtiraama qabdu haadha abbaa kabajaa qabdurraa dhalatte. Indee. ምን ማለት ነው?